Abbaa gadi buune. Irra maraara. Tokkuma san isa isan post godhi jechuun kan gadi hin fagaatii woyi fuudhi post godhi. Yooma san iyyuu bara FB haaraa wanti tokko friend wanti jedhee jalaan dhufu. Ila ila maal soddaa nama guddaa jedhi post godhi si wallahi diinni guggubata waan ta'eef. Tokko nama guddummaa soddaa koo kabajamaa kabajamoota soddaa koo faarsite, lammaffaa na faarsite, sadaffaa si faarsite, arfaffaa jaalala faarsite. Kuni zeeroodha ka aadii nama tokko iyyuu jalaa hin qabu qaama gabbaaru kun osoo ta'e illee kanaan osoo si poostate wayya kan fooluu nama agarsiisu jalaa qabu. Okay. Okay, zeeroo amma gadi buusaa irra si poostataare mee maaltu si arga achirratti? Garuu maal jette beektaa? Amma amma an kanarraa Feesbuukas, Tiiktookii, Miseenjaras hin qabu. Isaa isa harka kiyyarra jiru malee ittiin amma asirraan natti dawwaluu hin danda'u jette. Waan ati kan keeti jetteef dubbii kan faallessuuf akka jedhe malee. Akka Moo kan gurra kee kootu ta'e. jijjiire jijjiire na dhageessise. Moo laa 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 amma deemii post godhi, wallahi akkasii sanarraa qabdu nan beeka, argee berdheen galle. Yalla deemi, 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 post godhi, kottu. Wal qabne moo wal wal hin qabne re'am? Dhugaa rabbii asirraa hin qabne kan ittiin seene kanarraan jira rabbiin yoo asirraa bayi poosatetti malee. Bayi deebi, live irraan bayiniiti okay, walakkaa guddaa tuqi, keessa deemi. Yeroo as deebite mana live yeroo seente bakka bakkuma kanatti si deebisa. Filannoo keeti, yookaa addisii seenta yookaa kan duraa irratti baata. Wal qabne moo? Shafakaan maa qabataa isaa qabanii? Dhaqi post godhi jedhiin, leesh maaf diddi? Rakkoo bar. Postati jedhiin, morma ishee qaba. Dhugaan siin jedha, morma ishee qaba. Gadi hin dhiisin, haa postatti. Wallahi dhugaa ergan jaalala kee gale sii kun an gabbadhe. Leesh, no, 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 calm down, hin dubbatin ati, deebiin deebisin amma post gootutti. Calm down. Calm Dubbiin down. dheera ta'e dubbiin deebisin. Furdadhe ergin Post godhi. Jaalala kee gale nan furdadhe, nan furdadhe. Intee ispoortanyaa namti ati. Ispoortanyaa fakkaata gurbichi, garuu akka ispoortanyaatti haasa'u. Post. Antee ispoortanyaa fakkaata, garuu akka ispoortanyaatti haasoftu ati. Of dhidhiibi. Of dhidhiibi, warri ispoortii hojjetu of dhidhiiba bar. Of dhidhiibi. Qoy ishii suuraa kan kee barbaadaa raama asirratti. Of dhidhiibi yeroo hin jedhu. Suuraan koo body Gateettii xiqqoo dhiibi. Xiqqoo inna jala jiraa. Profile koo jala gali, bakka vi dalgatti tarree profile jala, story jala. FB Viidiyoo FB amma gadi buuseen poostataara bar. Fudhataman qabu. Isuma kana okay isaa walakkaa gadi tuqi, akka nama bahee deebi'e sanatti deemii bahi deebi'i. ከባድ ከባድ ጦርነት footoo kas hin diddee kolfaa jirti. Madam. Dhoksitee kolfaa jirti. Qoy qoy, poostataara. Wait. Zeeroo irratti maa postotta? Suuraa kan kee gadi buusuu barbaadaara, suuraa bareedu wayii gadi buusee irra kaa'a. Suuraan ka'u gurbaana tuktuk isaa jala deemee barbaade dhabe ani. Suuraa bareedaan ka'u. Okay. Anu barbaade nabe, tambalalii hojjetadha jedhee keessa deemee nabe kaleessa tokko footoon ka'u no, footoo bareedaan kakka'u. Wayne balaachoo. Viidiyoo ilaalaa jirti. Akkuma koo barbaade jirti fakkaata. No, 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 no. Isuma akkanatti ta'aa jiru asii suuraa na gaafadhu, deemii post godhi. Nu lamaan walitti. Ijoollee kan biraa sitti siin tinaa jedha. Qoy asuma jalaa buusaa qoy. Hin didde. Hin didde. Isin qophiin kun baatanii? Dees dees nutti hin iyyin ofuma ofuma aqee wannoo godhi aqee footoo poost godhi. Badee yoo mana kan kee keessa seenu suuraa ati qorata biqiltuu walii harka akkana gooteettu bara garaa na guba. Atamma file managerii biraa keessan seeniin ka suuraa poosti godhin jedhe bar. File manageriin kam ka kana laalle kam laala ijji ka laaltuu kana ta'uu qaba. Gadi fagaatte bar. Inshaallah haga dhumaa laala. Okay. Kottu ija keessa laali adaraa rabbii jedhe achi gadi gadi maal fuutaa miti footoo isaa kanaan dura laalte quufte. Kottu isuma ija keessa laali. Ija keessa laalu sodaatteetu footoo achi ilaalaa jirti. Footoo dhabde dhugaa nu nan dhabe kaleessa barbaadeen sin jedhu dhugaa footoo. Wallaahi la suuraan gabbuuse si mul'isu. Mee mul'isa nu nan dhabe kaleessa. Na dhaggeeffadhu sitti himu. Na dhaggeeffadhu. Profaayilii koo gadi tuqi OJA jedhi ka. Profaayilii koo gadi tuqi hin ta'a Abbaa bakka teelaa kanas kanas A'a hin ta'a. Aandanyaadha si. nan argatte nan argatte. Kanarra kaa ishee maal jedhan? Bareeda bareeda argatte. Tole. Kaleessaan dhabeen. Anuu anuutti yaadee jedha anuutti yaadee jedha. Tole. Walii galleerra. Poosti godhi ka. Duran dubbati nama poosti gootutti. Poostiin qulfii si dubbachiisu ta'uu qaba. Rakkoo bara adabbiin kun qilimxoo wal buusuudha. Onneen torba torba na jedhaa ammasiin poosti gootutti. Akkam na gochuuf yaa Rabbi. Zeenu dhoksitee kolfaarti. Mata duree barreessaa jirti kanaaf kofalti. Biqiltuu fiddanii Gaaffii si gaafadhu. Qoy. Biqiltuu fiddanii har'a. Dharee dabbiraan. Biqiltuu fidaa. Wallaahi waliirraa bareeddanii. Hin bareedu ee. Koomentii dubbisaa jiraan wannoo. Maa waan taatan. Biqiltuu fidaa. Laayivii jirtii? Biqiltuu fidaa. Edaa uummanni akkuma koo biqiltuu kana fedhaa. Poosteteera. Ana bichaaf fedhan seen. Na agarsiisi. Daan jaallatu. Mee argisiisi feesbuukii fooloorsii meeqa qaba? Ilaali fooloorsii isaa zeeroo irratti gadi. Mul'ata? Possatti fooloorsii isaa Maal jettee poostatte? fooloorsii qabaa laata mul'ata. Maal jedhi jette qof soddaa warra arsii ilma saba guddaa jedheetiin poostete. Yaa salaam. Naa ta'eera. Asii na qabbanaa akka nama aannan dhuge. Wallaahi naa ta'eera. Wayne kabba. Gammad Ishee. gammaddee seenuu. Qixaati anilleen si qaxxa. Wallaahi si qaxxa. Tap tap godha anillee qixaati maqaxxa ani. Waan ati na qaxxu waan ati na adabde hunda isaa nan adabama abshir. Tap Waan tap ati na godha. adabdu. Samii bayinaan hin jedhin malee waan dachiirra jiru hunda isaa siifan adabama. አጃብ ከባድ ወይኔ በላቸው ወይኔ በላቸው ወይኔ በላቸው። Oromoon keenya wallaahi ijoolleen keenya kun gowwaadha bar. Hiriyaadhuma si keessaan sitti dhiyaatu tal tokko tokko si arrabsa bar. Namuma sitti dhiyaatu gaafii namatti Abbaan fedhe haasa'u habiibi abbaan fedhe haasa'e maaltu na dhakale? Jechuun ani inaaru takkaa oduu namaa naaru beektaa inaarre kanayyuu garuu dhaamsan dhaameef akka obbolummaatti gaafii nama namatti dhiyaattanu nama hin arrabsinaa miira keessa galtanii wallaahi. Rakkoo bar. Anachumaan amma kiiloo kee bareera bar kiiloo kee bareera kiiloo kee bareera durumayyuu ati na jaallatti natti akka hin dhiyaanne kiiloon baree bar wallaahi billaahi. Eenyuun jedha? Wallaahi numa jala nu poostata ila akkuma amma jiru kanatti. Eenyuun poostate nan badhaasa eenyuun. Poostii keenya jala jira koomentii keenya jala. Maashaallah iti. Jechuun gaafa nama arrabsu nama.